Deebi'a. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Daawwattoota keenya kabajamoo fi jaallatamoo, har'aan tana kan argamnu gaara Dabbaal cinaadhatti argamna, magaalaa Furdaa, aanaa Baddannoodha, magaalaa Furdaadha jechuudha. Gaara Dabbaal iddoo seenaadha. Akkasumallee gaa bakka namoota seenaa qaqqabanii hedduudha wajjin jirra. Egaa kan na cinaadhatti argaman gaa ulamaa'ota keenyaa fi akkasumallee du'aatota keenyaa hedduutu na cinatti argama. Isaan keessaa sheeka keenya Sheekh Zaakir Abdul Kariim ganda isaanii bira jirra gaarraan tana inshaallah. Mee kallattumaan gara sheekaan isin dabarsa. Sheeka salaamadha. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الرا بك أجائب جرة غندا مقالة فردا دبال غارة ملتا. الله أكبر. دبال غارة ملتا، مقالة فردا تقما قمان هنسي magariisa iddoo seenaa jirra. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Da'awaaf bobbaane. Masjida guddaatu as jira. Masjida guddaa kana keessatti hawaasa keenya, ulamaa'ota, du'aata magaalaa tanaatii fi naannawa kanaa hunda wajjin sagantaa bareeddurra oollee, iddoo seena qabduu fi lafa daawwiif toltu, akkanatti si olaalte daawwiif toltu, akkanatti si olaalte daawwiif toltu, tulluu bareedduu takka irra jirra. Ta gaarrii dugda kana duubaan gaarrii Dabbaal gaara mul'ata. Asitti dhaabbata. Laal, bakki qallaansaa asi asirraa ka'ee ilaa gama gamasitti an dabru jechuudha. Alhamdulillah, as jirra arrayi du'aata mirgaa bitaan gugguute wajjin, du'aata waliin dhufnee, sheekota waliin dhufne, imaama masjidaa hedduu wajji jirra. Alhamdulillaahi, namni hogguu deemu waan seenaa dalagaa, waan firii dalagaa. Ramadaaninis dhihaate, ziyaaraa babbareedduu, ziyaaraa gaggaarii ziyaaruudhaafi, keessattuu yeroo tana namoonni halaala jiran, namoonni biyya alaatis haa ta'uu, biyyarraa bahanii naannawa isaanii irraa deemanii iddoo biraa jiraatan, arhaama ziyaaruun waan soomana kana keessatti firii sii kataburraa tokko, waan soomana kana keessa Rabbitti tawassulaan seenturraa tokko. Bakka biraatti silkii qofaan dubbisuu miti, miilaan dhayxee gaaraa fi baddaa hunda deemtee, laga cufa buutee, huccuutee ol marattee, akkasitti gadi buutee gadi baatee, haadhaa fi abbaa kee, obboleeyyan kee, ganda keessan, masjiida kee kan ati itti Quraana qaraate, kabiira itti Quraana qaraate, masjiida itti Quraana qaraate san dhayxee ziyaaruun hujii soomana kana dura barbaachisu irraa takka waan ta'eef bobbaanee gaara kana jirra. Alhamdulillaahi, obboleeyyan keenyaan na cinatti hafee hanganumaan isinin jechuu fedha. Galatoomaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Hayyegaa inshallah jiddumaan sheeka keenya gartee gabbataa kana gaa inni kanaaf Sheek Zaakir illee miti, isaan jid gudbaanii nutaale asumaan dhiifama gaafachaa, itti gaafatama warra areeda qabullee isaanii. Maashaallah, maashaallah. Innis itti gaafatamaa warra areeda hin qabne, kantibaa keenya Ibrahim Abdallaa jedhama. Bismillah, alhamdulillah, salatu salaamu ala rasuulillah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, har'a gammachuu daangaa hin qabne gammanne. Gammachuu tana warra Firdoosi keessa gammadu, madiiniif gammadu kanaan milkaa'u Rabbi nu haa godhu. Wallaahi gaa ibsi kanuma reefu isheenii ibse sani. Ibsi sanumaa har'a rahima maxxanfachuun umrii gartee Rabbiin sababa siitiin namaa dheeressa, rizqii namaaf dabala jedhee saniif zoonii teenya imaamman zooniilee hundaa ti wajji da'awaa fi du'aa fi tuftii gara hundaa waliin fudhanne. Isaanilleen amma gartee imalanii, nutilleen insha Allah akkasitti rahima keenyallee akkasitti dubbisnee insha Allah jirra. Tanaaf daawwattoonni keenya kan biyya keessaa, kan biyya alaa hundi keessanuu jazaakumullahu khayran wa ahsanul jazaa isiniin jenna. Wallaahi gaa gammachuun hangan qabdu tasheenii mee tanaa gadis wanni hafees hin jirtu, irraa olittis wanni hafe hin jiru, irraa gadittis wanni hafe hin jirtu, isumarra naa guutu. Jazaakumullahu khayran. Hayyee, inshallah ammallee gaa nutiin kun nama bakka buunee dhufne qabna. Warra maatii nuuf ziyaaraa nuun jee, warra biyya tana hin jirre. Isaaniin illee maatii keessan ziyaarree kunoo dhufnee magaalaa Furdaa jirraa jennaan asumaan. Alhamdulillah rabbil alamin. Akkasi. Meegaa abbaan waan kanaa kunoo nama akka kiyyaa areeda xiqqoo kiiloo takka narra ni qaba fakkaata. Isattiin isin dabarsa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota jiraattota warri as wajji jirruu fi daawwattoonni warri qilleensarra wal harkaa jirrulleen, insha Allah arraan tana akkuma da'waaf bobba'aneef kunoo bakka geenye, alhamdulillah. Kan itti argamnu duyda fardaa kan fakkaatu kun Jiddugala bulchiinsa magaalaa Furdaatii fi Unoolaal gaara kana naannoo Hooyyoo Jaama asiin naannoo ganda Sheekh Ahmad Watar ichi ilaala. Akkasuma kan nu duubatti argamu gaara mul'ata. Dabbaal mootii gaaraa kajaansanii jechuudha. Akkasii inshaallah iddoon tun iddoo seena qabeessa, magaalaan tunillee magaalaa seena qabeessa Finfinnee dura hundeeffamte magaalaa furdoodha. Furdaa jaaniin isiidha. Akkasii magaalaa furdoodha. Saniif inshaallah ziyaara Ati waa furdaa miti haa. Jechuun naa qallate gaa. Naa qallate malee warri magaalaadhaaf furda kunoo warri furdaadhaa ni jira. Ani itti gaafatamaa dhimma warra gartee qallaati. Akkas inshaallah akkuma beekamu guyyaa har'aan tanaa inshaallah walgahii ajaa'ibaa masgida magaalaa furdaa kan gaditti argamu kana keessatti ajaa'ibaan bifa addaa taheen qopheessinee raawwannee alhamdulillah nagaan goolamnee jirra. Akkasumatti inshaallah miseensonni keenya kanneen bakka garaagaraa irra jirtan, kanneen qilleensarraa nu faana jirtan, nu daawwachuutti illee jirtan, amaanaa teessan fuune bakka isin jettan dhayne ziyaarree aalii teessan, maatii teessan, culamaa keessan, sheekan keessan hunda bira geenye salaamtaan teessan isaan dhaqqabdee jedha inshaallah. Baarakallaahu fiikum gaa. Akkasumallee gaa daawwattoota keenya qallaa furdaa xiqqaa guddaa kan areeda qabu kan qabne akka kiyyaa gabbata akka Shee Ibrahim qallaa akka Ustaaz Salim hundi keessanuu kunoo gaara mul'ataa jirra. Ammallee itti aansuudhaan imaama masgida furdaadhaa kan suuraa irratti argaa jirtan kana sheeka keenya Shee Jamaal kallattiidhaan amma gama isaanii isin dabarsaa, sheekaa wajjin wal barraa. Sheeka, salaamu mandha. بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Egaa obboleeyyan keenya, alhamdulillaahi, obboleeyyan keenya sababa rahima maxxanfachuutiin iddoo garaagaraa irraa sheekonni keenya, ustaazonni keenya, ustaazota keenya kaaskeeti jiru wajjin asii wal ga'anii wal qunnamtii godhanii gorsa tokko tokko waan babbareedduu haqa rahimni qabu, haqa gartee diin islaamaa kun qabu, walitti hidhamuu qabu as dhufanii nu dabarsanii gorsa babbareedaa, wasiyyaa babbareedduu nu dhaamanii jiranii. Isaaniifillee jazaa rabbi haa kafalu, isiniifillee gartee iddoo jirtanitti jazaa rabbi isinii haa kafalu. Bakki tun biyya teessanii, biyyi tun yoo bareedde isinumaaf bareeddii, yoo fokkottellee isinuma duraa fokkottii. Jazaa rabbi isinii haa kafalu. Biyya tana gartee hanga rabbi isinii laaffisetti salaamtaa itti heddummeessuudhaan, du'aayillee isaanii godhuudhaan, waan rabbiin isin laaffiseen isaan bira dhaabbachuudhaan, insha Allahu ta'ala biyya tana gartee akka nuu quba qabaattan kabajaan isin gaafannaa. Namuu bakka jirtanitti nagaa isinitti haa ta'u, raamaan isin bira haa jiraatu, rabbiin bakka jirtanitti nagaa isin godhee ol isin haa fuudhu. Hanganumaan isinin jechuu barbaada. Wasiyyaan dhaamsi obboleeyyan keenya nu dhaamanis waa nafne. Ani gaa silaa'uu waa hanga isaaniitu waa gorsallee waan beeku, dhaamsallee waa dhaamuun beeku. Akkasi gaa obboleeyyan keenya, jazaa rabbi isin haa kafalu. Jajjabaadhaa, du'aayii nu godhaa, bakka jirtanitti wal quba qabaadhaa, nullee jajjabeessa, hamilee nu kannaa isiniin jenna. وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Egaa ammallee egaa obboleessa keenya kan magaalaa furdaa kan inni illee furdaa, obboleessa keenya Hamzaa Badri. بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyya waa hedduutu haasawamee. Ulamaawwan keenya gurguddoon akka gaara mul'ata, akka furdaa osoo hin ta'in, akka gaara mul'ataa osoo hin ta'in, akka Harargee biroo ol dabre, akka Oromiyaatti biitti tun qabdu hundi haasoo babbareedaa, haasoo dhedheeraa, haasoo bu'a qabeessa na dura haasawanii dhumane. Insha Allah taakkenne ziyaaraa biyya teenyaa har'a dhufne, warreen nu wajjin dhufinilleen ka qilleensaan qilleensarraan nu hordofaa jirtanis, insha Allah ziyaaraa tana haa heddummeessinu. Akkaataatti walitti hidhamnee waliin biyya teenya amma amma ziyaaruu dandeenyu irratti as boodaafillee walitti hidhama bareedaa qabaannee akka biyya teenya ziyaaraa wajjin goonuuf hamilee horachuun barbaachisaadha waan ta'eef itti haa yaannuun isiniin ja'anillee gaadhaamsa biraa waan qabu. Nama walitti dhufeetu waan bareedaa harkaa. Walitti haa dhufnu, walitti haa qabamnu yaadaan. Warri biyya keessa jiru, ka biyya alaa jiru, warri biyya tana keessa jiru, ka naannoo adda addaa jirulleen yaadaan wal quba qabaannee biyya teenya tanaaf waan bu'aa qabu haa hojjennu hin dhaamsa kiyya. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله وبركاته. Egaa inshallah ammallee egaa obboleessi keenya maqaa isaaniillee achumaan isin ibsanii iddoo jirullee inshallah kan nuuf godhan ibsan ta'a. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. Iddoon kun gaara mul'ataa magaalaa Furdaati jaaniini, magaalaa guddittii gaara kun qabu. Gaara kana jallee jirra. Obboleeyyan keenya kan nu ziyaaruu dhufe hundaa'u milkiidhaan Rabbi haa galchuu. Bakka jiranii warra nu quba qabaatu, warra rahima maxxanfatu, warra darajaan isaanii nu laalu kanaan isaaniif dabalamte Rabbi haa godhu. Isaan kanaas Rabbi haa milkeessu. Guddoo tana duran arginu hunda Rabbi haa kennuufi. Isaanillee warra gizee asii deemanis nu yaadatee du'aayii nu duubaa illee nu godhu Rabbi haa godhu. Warra wal jajjabeessu walitti hidhamu taaka jee har'a eegalame kana booda walitti hidhaminsa furdaa jabaa Rabbi isin nu haa godhuun ja'a. Wabillaahi tawfiiq. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuhu. Daawwattoota keenya kabajamoo fi jaallatamoo warreen karaa social media garaagaraatiin nu hordofaa jirtan, sagantaan Dabbaal Mootii Gaaraa daawwiin goonee fi kana fakkaataa jechuu. Inshaallah ispoonsarri sagantaa kanaa waan xixiqqishoo gaggabaabduu gartee gaa markaza Bashir Saabirinaa fi akkasumallee markaza barii barnootaa kan nu gootan asumaan galatoomaa isiniin jecha. Kan facaafanne haa margu, ijji nagaa wal nu haa argu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.